Welcome to grade 9 biology, unit 4, part 17. So, arga barnoota kutaa sagalaffaadha kana boqonnaa afuraffaa paartii 17ffaarra jalqabna. So, asirraa jalqabna jechuudha. Natural method of family planning qayyoo kanarraa jalqabna jechuudha. So, before we proceed to our today's lesson, don't forget to like, share this video, okay? Okay. Let us proceed our today's lesson, okay? From the point of abstinence. So, this abstinence is the most obvious way of preventing pregnancy. Karaa baay'ee filatamaa kan ulfa itti suuraan beekamu keessaa jechuun abstinence kan jedhamu kana jechuudha. This involves a couple avoiding sexual intercourse. So, adeemsa kana keessatti couple yookaan immoo misirroon lamaa wal fuute jechuudha. Couple jechuun couple jira jechuun misirroowwan lamaa wal fuute dhiiraaf dhalaa kan jira wal fuudhisan jechuudha. Isaan kun sexual intercourse dhiisuu jechuu isaati jechuudha. Adeemsa abstinence kanaan. So, in this way, sperm cannot come into contact with the eggs and the fertilization cannot be happen. Adeemsa kanaan spermii fi killee waliin argatanii sanaafuu fertilizationiin hin raawwatamtu jechuudha. It is the effective method with the added advantage of preventing exposure to sexually transmissible pathogens. So, adeemsa kanaan faayidaan baay'ee olaanaan namoota abstinensiitiin fayyadamanii jechuudha. Dhukkuba daddarbaa garaagaraatiif hin saaxilamanii jechuudha. Paatogenoon dhukkuba daddarbaa keessattuu dhukkuba waltuqaati qaama saalaatiin daddabu sexually transmitted disease jennuun kana jechuudha. Isa kanaan hin saaxilamu jechuudha. Maatiiwwan abstinensiidhaan yookaan namoonni abstinensiidhaan ulfa kana ittisanii jechuudha. Okay? Okay, let us come to the second option. Let us come to with the second option. Fertility awareness and natural family planning. This method is very important, especially this fertility awareness is rely on understanding the most likely time that ovulation will be takes place during the monthly cycle. So, in this period, in that fertile day, sexual intercourse must be avoided, or if sexual intercourse can't be avoided, and also such family must be used a barrier method to prevent unwanted pregnancy. Kana jechuun adeemsi fertility awareness kun hubannoo fertility yookaan immoo guyyaa carraa guddaan da'umsaa jiru beekuuti jechuudha. Kun irra caalatti kan gaggeeffamu shamarran keenyaan. Garee shamarranii sirna marsaa xurii isaanii sirri beekuurraa kan ka'e guyyaa fertile period yookaan immoo guyyaa carraa ulfaa guddaan isaanitti jiru ifa beekan booda san booda immoo maatiiwwan sun waliin mari'atanii guyyaa carraa ulfaa guddaan jiru san walqunnamtii saalaa raawwachuurraa fagaachuu jechuudha. Adda fagaachuu jechuudha. Adeemsa kanaan fertility awareness hubannoo guyyaa da'umsaa beekuudhaa kanaan ulfa barbaachifne ifirraa ittisuu danda'anii jechuudha maatiin takka. So, maaliif
amma asirratti gaa fertility awareness kanarratti gaa shamarran keenya wanni ta'u beekuu qabanii garee fi beekuu qaban jechuudha. Fakkeenyaaf shamarreen takka guyyaa 28 yookaatti dhufte guyyaa dura xuriin itti dhufturraa kaatee akka xurii lamaffaatti dhuftutti guyyaa lakkoofte jechuudha. Guyyaa isiin lakkoofsuun immoo 28 yoo guute isiin shamarree garee shamarranii kan guyyaa 28 itti dhufu sani jettee beekti jechuudha. So yoommoo xurii fi xuruu gidduu guyyaa 30 ta'e guyyaa 30 kan yoo kan lakkooftu taate isiin shamarree garee shamarree fiimeelii guyyaa 30 xurii itti dhuftu sani jechuudha. So tanaafu fertility awareness guyyaa fertility awareness kana beekuudhaaf maal gooti yoo shamarree garee 28 taate lamaa firte jechuudha. Yeroo 28 lamaa irree meeqa arganna? 14 arganna. Guyyaan 14ffaan kun guyyaa ovulation period shamarree garee 28 ti jechuudha. So guyyaa 14 arganne kanarraa yoo asirratti 5 daana jechuudha. Asirraa ammoo 5 irrifna 9 arganna asii jechuudha. Asitti immoo 19 arganna jechuudha. So shamarree guyyaa 28 agartu keessatti guyyaan carraa ulfaa guddaa isiin jirtu isiidha. Guyyaa 9 irraa gara guyyaa 19 jechuudha. Guyyaawwan kana keessa walqunnamtii irraa fagaachuu jechuudha. Jaarsa gaartiin karaa mala fertility awarenessiitiin ulfattisuu kan barbaadan yoo taate. Yoo karaa kanaan ulfa ittiif yookaan immoo ilmoorraa ilmoo hojjisiisin jedhanii kan karoorfatan taate guyyaawwan carraan da'umsaa guddaan jiru guyyaa fertility periodiidhaa guddaan jiru kana adda fagaachuu jechuudha. Isiin immoo shamarree garee guyyaa 30 agartu yoo taate 30 kana lamaafirra 15 argannaami. Guyyaan 15ffaan kun guyyaa ovulation period yookaan immoo guyyaa dura ovaariin cabxee killeen karaa ujummoo ovaariidhaa yookaan karaa ovaariitti ittiin deemtu jechuudha. So kanaafuu guyyaa 15 kanarra irraa guyyaa 5 ni irrifna. Guyyaa 5 immoo asirratti idaana. Guyyaawwan idaaman kun yookaan irratan kun sababa qaba. Fakkeenyaaf guyyaa 15 ovulation period yookaan immoo killeen deemuu eegaltee yoo jennu taate karaa deemisi killeedhaa haga ovuleektii gubbaa teessutti ovuleektiirra ta'e ovuleektii sun bakka ujummoo ovaarii kan ujummoo ovaariiti tan gadaamessaa fi killee ovaarii gidduu jirtu jechuudha. Ujummoo ovaarii kana keessa deemtee haga isiin bakka isparmiitti eeggattu ta'etutti guyyaa 2 itti fudhata jennu. Guyyaa 2 itti fudhata. Akkasumas guyyaan 3 guyyaa umrii isparmiiti. Isparmiin guyyaa 3 umrii qabaata jechuudha. Isparm. Akkasumas killeen guyyaa 3 umrii isiiti jechuudha. Life span. Kanaafuu killeen cabxee killeen bilchaattee karaa ovaarii keessaa ovuleektii gubbaa jirtu sun guyyaa 3 ovuleektii gubbaa turuu dandeessi jechuudha. Kanaafuu karaa deemisiidhaa guyyaa 2 yoo ta'e achirra taa'insi guyyaa 3 yoo ta'e 3 fi 2 irratti meeqa 5 5 kun kanaa jechuudha. So 5 asii kunis immoo akkisiisine jechuudha. Beekaa tartii maaliif akka shakkiin takkan dhufnetti akkisiisine 2 akkisiiffanne 3 immoo guyyaa isparmiiti jechuudha. Dura guyyaaf keenyaaf isparmiin yoo guyyaa 15ffaa kana 15ffaa kanarraa guyyaa 3 akkisuu qabaa jechuudha. Maaliif osoo guyyaan 15ffaa kun hin geenye guyyaan 3 akkisa qabuu qaba jechuudha. Akka killeen hin cabneef. So kanaafuu guyyaa 3 isparmiitii fi guyyaa 3 umrii isparmiitii fi 3 kun 3 gamanaa kan 5 gamanaa kun jechuudha. Guyyaa 2 immoo qophii killeen cabiinsaa qophii killeen foolikilii keessaa bahiinsaa jechuudha. Guyyaa 2 achi itti dandeetti san booda immoo guyyaa 3 isparmiidhaaf dabalannaa 5 ta'a. Kanaafuu asirratti 10 jechuudha. Asitti immoo 20. Kanaafuu shamarreen garee guyyaa 30 agartu guyyaa 10 irraa haga 20 qunnamtii saalaa irraa hawwattu jechuudha. Abbaa warraa isiitii wajji jaarsa isiitii wajjin
walqunnamtii saalaa raawwachuu dhabuudhaan fertility awareness-dhaan karaa fertility awareness-tiin ulfa ittisuu jedhama jechuudha. So fertility awareness kun kan inni hammatu jechuudha. Fertility awareness method include standard days method ni dabalata jechuudha. Guyyaa sirriidhaa kan xuriin sun itti dhuftu akkasumas calendar item method ni dabalata. Symbothermal method ni dabalata akkasumas ovulation period yookaan ovulation method ni dabalata jechuudha. So tartiibni kun tartiiba fertility awareness galmaan gahu jechuudha. Okay. So kan akka item method fi symbothermal method dha kun maal seeti maal fayyada shamarran keenya yeroo fertility period dha yookaan immoo yeroo carraan ulfaa guddaa jiru san mallattoowwan garaagaraatu qaama isaanii gubbatti mul'ata. Fakkeenyaaf dhangala'aan bukusa keessaa bahu ni jiraata jechuudha. Yookaan immoo keessoon vajaajinaadhaa dhangala'aa xaraan xara jedhamu mukasii ni oomishaa jechuudha. So yeroo tana keessatti xaraan xara sun oomishame jechuun maal seete shamarran keenya fedhii walqunnamtii saalaa baay'ee guddaa qaban jechuudha. Yeroo kamiyyuu caalaa yeroo fertility period yookaan yeroo carraan ulfaa guddaa jiru kana carraa fedhiinnaan walqunnamtii saalaa shamarran keenyatti hedduu kan dhagamu ta'uu isaati jechuudha. Yeroo kamiyyuu caalaa shamarran keenya yeroo tana walqunnamtii saalaa raawwachuu barbaadu jechuudha. Fedhii walqunnamtii saalaa uumamaan shamarran keenya keessatti uumamaa so haala kanaan raayitaan meetiitii kanaan keemikaalota yookaan tempireechera mukasii san keessa jiruu fi keessoo vaajinaatii fi akkasumas qaama waliigala tempireechera shamarree teenyaa ni jijjiiramaa yeroo fertilitiidhaa tana. Kanaafuu tempireechera ifii ilaaluudhaan yookaan immoo raayitaan meetiitii yookaan immoo mallattoowwan garaagaraa kan akka xaraantaraa kana ilaaluudhaan yeroo san yeroo ulfaa kana beekuun ni danda'amaa jiru. Yeroo carraan ulfaa guddaa jiru kana beekuun ni danda'amaa jechuudha. So the effectiveness of awareness method range from 98 with perfect use and 78 with typical use. Effectiveness yookaan bu'a qabeessummaan karaa fertility awareness kanaan ulfattisuudhaa kun yoo sirriitti itti fayyadaman parsantii 98 ulfattisaa yoo immoo danda'ummaadhaan itti fayyadaman parsantii 78 qofa ulfa ittisaa jechuudha. Sirriitti guutumaa guututti osoo dogoggorri tokko hin jiraannetti osoo dogoggorri guyyaadhaan jiraannetti osoo dogoggorri isaanii jidduutti hin jiraannetti jechuudha. Guyyaawwan silaa eeguu qaban kana keessatti dogoggorri takka jiraatu baate ammas guyyaa lakkaa'u irratti dogoggorri yoo jiraatu baate perfect use jechuun kana. Fakkeenyaaf maatiiwwan karaa fertility awareness-tiin ulfa ittisan kun takka guyyaa marsaa laguu sun itti dhufuu fi guyyaa carraa ulfaa fertility period kanas beekuu qabanii jenne. Fertility period isaan beekan kun immoo kashakkii hin qabne yoo ta'e kan sirriitti marsaa laguu ishiidhaa shamarreen sun beeytee sanboota abbaa manaa isiitti hojii mari'attee karaa fertility awareness kanaan ulfa hin barbaachine ittisuu kan barbaadan taate jechuudha. Sirriitti dogoggora qabaachuu baatte shamarreen sun abbaa manaatii wajjin walii galanii mallatteessan booda immoo sirriitti guyyaa fertility period isiidhaa yookaan immoo marsaa fertility period isiidhaa yoo beeyte sirriitti jechuudha. Akkasumas immoo guyyaawwan adda siqansan guyyaa kurnan adda fagaachuu qaban guyyaa kurnan isaa walqunnamtii saalaa raawwachuu hin qabne san ijoo wal dirqisiisuu yookaan immoo wal shawwachuu qabaatan taate yoo dogoggoruu qabaatan taate parsantii 98 ulfa ittisuu ni danda'anii jechuudha. Kan dogoggorreetti jechuudha. Yoo immoo danda'uu dhabummaadhaan takka guyyaa sirriitti lakkaa'uu dhabuurraa kan ka'e akkasumas guyyaa kurnan silaa adda fagaachuu qaban kanallee guyyaa takka lama yookaan dogoggoraan keessatti walqunnamtii saalaa raawwatan taate typical use-dha jechuudha. Carraan ulfaan jiraataa jechuudha haala kanaan. So kana jechuudha. Also an important option for women worldwide, fertility awareness method overall is less effective. Akkuma waliigala agartee awwan addunyaa kanarratti gaa fertility awareness kun metodiin kun baay'ee fudhatama qabu kan immoo bu'a qabeessummaan isaa gadi bu'aadha jechuudha. Sababni isaa namni irraanfachuu yookaan danda'amummaa fayyaduu waan baay'eetu jechuudha. Metodiiwwan biraatirraa inni gadi bu'aadha jechuudha irraa ulfattisuu kana keessatti. Kana jechuun maali?
fakkeenyaaf maarraa kaaniiti kana jedhanii male partner must be continue cooperative. Abbaan manaa shamarree sanii gaa sirriitti isii wajji walii galuu yookaan immoo itti yaadda'uu kan qabu ta'uu isaati jechuudha. Shamarree qoftiin eeguu hin dandeessu waan ta'eef maaliif sirriitti itti fufiinsan isiidhaa ajajamee guyyaa kana dhiisuun keessattuu male partner yookaan immoo gara abbaa manaatiin diigamuufaatu mala yookaan immoo waliigaltee san diiganii gartee walqunnamtii saalaa raawwachuuf waan jirtuuf saniifuu gadi bu'aa ta'e jechuudha. Wantoonni akka gaa physiological change'dha. Wanni akka jijjiiramoota qaamata irratti mul'atu kan akka daa'ima amma dhaluudha akkasumas ilmoo hoosisuudha breast feeding fi akkasumas early menstruation turii yeroo isii hin eegganne discontinuation of hormonal method addamur yoo hormonal method yookaan immoo karaa hormoonitiin ulfatisaa kan jiraatu yoo addamurte akkasumas maseenummaa bira yookaan menopause yeroo bira yoo keessu taate shamarreen sun taateewwan kun hundi affect reliability fudhatamummaa yookaan bu'a qabeessummaa fertility awareness-dhaa gadi buusaa jechuudha. Fertility awareness-dhaan ulfattisuun reliability isiidhaa affect yookaan immoo ni jijjiirama yookaan ni miidhamaa jechuudha. Taateewwan asii olitti dubbanna kana yookaan qabaatu taate shamarreen sun. Okay, inni itti aanu karaan ittisan withdrawal kan jedhamu kana. Coitus interruptions. This method is the method for pregnancy prevention. Refers to the moments of man pulls his penis out of her partner's vagina before ejaculation. Look, it must be before ejaculation to avoid ejaculating sperm into the vagina. Adeemsi withdrawal kungaa adeemsa osoo spermiin hin baane qaama dubartii keessaa qaama dhiiraa baasuuti jechuudha. Osoo ejaculate hin taane osoo inni spermiin dhiiraa sun hin facaane baasanii qaama dubartii keessa baasanii alatti dhangalaasuudha jechuudha. So adeemsa kanaan preventing sperm from entering the vagina. Akka spermiin vagina kan seeni taasifna jechuudha. Maaliif jarriwwan yookaan maatiiwwan karaa withdrawalitiin yookaan immoo karaa qaama dubartii keessaa qaama dhiiraa baasuutiin spermii ala facaasu jechuudha. Spermii ala facaasuutiin fayyadaman kun maali takka qaama isaanii duwwaadha. Kondoomillee kaa'an jechuudha. Qaamni isaan lamaanitu duwwaadha. Immoo wanni godhamuu qabu osoo spermiin qaama dubartii keessatti hin faca'in dura yeroo dura spermiin itti dhufu mallattoo spermiin itti dhufuudhaa san arge booda mucaan sun yookaan immoo abbaan manaa sun dafee qaama dubartii keessa baasee alatti dhangalaasuudha jechuudha spermii san. Osoo qaama dubartii keessatti xiqqishullee hin faca'in xiqqishullee xiphii takkaallee osoo inni hin bu'in qaama dubartii keessaa baasanii miira yeroo san jiru san mo'atanii jechuudha. Miira yeroo san keessaa baasuu nama dhowwu san yookaan immoo miira akka maletti yeroo san miira hammaataatu dhiirratti jira jechuudha. San booji'anii yookaan immoo san mo'atanii san bira dabranii dirqamaniituma keessaa baasanii alatti yoo akka dhangalaasan taate adeemsa kun adeemsa mala ittisa ulfaa keessaa isa tokko jechuudha. So haala kana yoo sirriitti kan itti fayyadaman taate ulfii hin barbaachifne ittisuun ni danda'ama jechuudha. Maaliif sababa killee fi spermii waliin arganneef jechuudha. Effectivenessiin yookaan immoo bu'a qabeessummaan isaa kan yoo ilaallu taate in terms of pregnancy prevention karaa ulfattisuutiin yoo kafaluun taate withdrawal is effective too similar to that of the male condom. Withdrawaliin baay'ee bu'a qabeessummaan isaa olaanaa jechuun akkuma kondomii nama kondomii kaayyatuuti jechuudha. Akkuma nama kondomii kaatuuti. Fakkeenyaaf gaa namni kondomii kaatee ulfa ittisu spermii fi killee waliin qunnamtu jechuudha. Spermii kondomii keessa faca'ee dhumeet san booda immoo kondomii isa yeroo ofirraa baasuuf eeggannaadhaan ofirraa baasaa jechuudha. Qaama dubartii keessaa baase. So haaluma kanaan kan akkuma kondomiin nama san dhiira san fayyadutti keessaa baasuunis yookaan withdrawal kunillee
dhiira fayyaduu isaati jechuudha kan nuti garuu. So effectiveness is 96%. Parsantii 96 ofirraa ittisuu danda'an jechuudha maatiiwwan kun yoo perfect use godhan. Kana jechuun maal? Perfect use jechuun yoo sirriitti itti fayyadama isaa irratti dogoggorree hin dhufne jechuudha. Kana jechuun maal? Yeroo walqunnamtii saalaa san yeroo miira hamaa keessa mucaan sun seenee jiru san miira gammachuu keessa mucaan sun seenee jiru san jechuudha yeroo isparmiin ba'uuf deemu san gammachuu san obsee miira san obsee injifatee yoo isparmii osoo inni xaphii takka qaama dubartii keessatti osoo inni biriqi takka hin jenne osoo isparmiin tokkichi hin buune jechuudha qaama dubartii keessatti yoo baasee kaadhaa dhangalaasu taate parsantii 96 ulfa ittisuu danda'a jechuudha karaa kanaan maatiiwwan kun. Yoo immoo dantadhabummaadhaan maal dhibdeedhaan yookaan immoo miira yeroo sanii keessaa bira dabruu dadhabuudhaan isparmiin xiqqishollee tokko keessatti biriqchee booda inni keessaa baasee cirraan ulfaa ni jira jechuudha. Isparmiin takka lamaan isa keessa fageessuun killee cabsuu waan danda'uuf parsantii 82 ulfa ittisaa jechuudha. Kana jechuun maal seetu cirraan ulfaa ni jira jechuudha. Cirraan ulfaa baay'itee jira jechuudha. Immoo 96 jechuun cirraan ulfaa ni jira garuu baay'ee xiqqaadha jechuudha. Kana jechuudha. Consider backup methods such as emergency contraception if ejaculation begins before withdrawal. Kanaafuu yoo gartee wanni kun isparmiin kun yoo isa dura yookaan osoo inni hin baasin dura kan faca'u taate backup methodii fayyadamuu qaban jechuudha maatiiwwan kun ulfa ittisuudhaa fi maaliif emergency contraception gochuu qabna jechuudha if ejaculation begins before withdrawal. Contraception gartee backup jechuudha qulqulluu dafanii guutamessa keessa qulqulleessuu jechuudha emergency methodii jechuudha. Harkas godhuuf immoo yeroo sanitti baay'ee hin mijatu jechuudha. So faayidaa fi disadvantage waan immoo limitationii qaba jechuudha. Withdrawaliin kun faayidaa isaa olaallee withdrawal require no money maallaqa nu gaafatu. Qaama dubartii keessaa qaama dhiiraa baafnee isparmii ala dhangalaasuun maallaqa nama gaafatu jechuudha. Device meeshaa nama gaafatu. Hormoonii takka nama gaafatu. Medical provider fi medical advice nama gaafatu jechuudha. Making it available to anyone nama kamiyyuu walqixa jechuudha. Nama kamiyyuu salphatti kan argamu ta'uu isaati jechuudha. Okay. So what about the disadvantage? Disadvantage waan hanqinni isaa hanqinni karaa withdrawaliitiin ulfa ittisuudhaa kun maal fadha? Provide no protection against sexually transmitted diseases. Dhukkuba daddarbaa akka sexually transmitted diseasedhaa kana jechuudha. Dhukkuba walqunnamtii saalaatiin dabran HIV dabalatee jechuudha. Kana ittisuu hin danda'u jechuudha. Sababni isaa maali? Qaamni dubartii saniitiin qaamni mucaa sanii wal tuqee jira waan ta'eef warrigaa jira waan ta'eef yoo tokko keessa dhukkubni walqunnamtii saalaatiin dabru kan jiraate mucaa sanirraa waan miiluu sanirraa karaa mucaa sanii dabruu danda'a jechuudha. Dhukkuba kana nurraa ittisuu dhabuun karaa meetodii kana disadvantage yookaan hanqina isaati jechuudha. And also require a great degree of self control for some men. Maal barbaada? Of eeggannoo cimtuu barbaada jechuudha. Maaliif miira keessa jiru san mo'attee keessaa baasuudha jechuudha. Require a great degree of self control yeroo jiru. Miira keessa jiru san fedhii san yookaan immoo gammachuu san obsanii keessaa baasuu danda'u sana jechuudha. Require a great degree of self control. Kun disadvantage kun hanqina isaati jechuudha. Maaliif dhiironni keenya irra caalan yeroo sanitti qaama saalaa dubartii keessaa qaama isaanii baasuun itti ulfaata jechuudha. Miira keessa jiranirraa kan ka'e. Miira mi'aawaa miira if wallaalinsaa keessa waan jiraniif yeroo sanitti maal ni dagatanii maalumatti sulfaa kan waliin jiran kanaawu ni dagatanii jechuudha. So sababa kanarraan ka'e baay'ee ulfaataadha jechuudha yeroo sanitti keessaa baasuun. So it is difficult to ensure withdrawal duratti jechuudha. Inni ijaakulee hin taane keessatti keessaa baasuun baay'ee ulfaata ta'uu isaati jechuudha.
So kanaaf kun immoo hanqina isaati jechuudha. Yeroo sanitti namni dhiironni keenya keessaa baasuu dadhabuun sun yookaan if wallaalanii karoora maatiidhaa kan silaa kaayatan kanaa'u irraanfatanii qaama dubartii keessatti spermii dhangalaasutu jira jechuudha. Dhiirota baay'ee keessa tokko tokko kan karoorfatee onnatee akkasitti karoora kana fayyadee malee. Okay, for some people, pleasure may be diminished by the interruption of sexual intercourse. Nama tokko tokko biratti yeroo sanitti walqunnamtii saalaa dhaabdee keessaa baaftee taa'uun sun pireeshirii yookaan immoo miira gammachuu kan yeroo sanii san gadi buusaa jechuudha. Kanaaf waan kana gadi buusuuf hin fedhanii jechuudha. Garee shamarris haa ta'u dhiirri yeroo san keessaa baasanii walqunnamtii saalaa dhaabuun sun miirri waan sun jiru jechuudha. Gama shamarran karaa dhiiratiinis osoo jiru san keessatti immoo dhiiftee walqunnamtii saalaa kana yoo dhiiftee diminish yookaan immoo gammachuu yeroo san jiru san gadi hirriftaa jechuudha. Gadi hirrisuun kun maali? Disadvantage isaa yookaan immoo hanqina withdrawal methodiiti jechuudha. Gammachuu yeroo san jiru san osoo waliin qooddatuu qabdanii akka waliin hin qooddan adda murtanii jechuudha. Yeroo silaa san adda muruu hin qabne adda murtanii jechuudha. Kanaafuu kun disadvantage withdrawality jechuudha. Okay. So inni itti aanu monitoring body temperature kan jedhu kana monitoring body temperature. So if it were possible to know exactly when the ovulation occurred, sirriitti guyyaa ovulation periodidhaa shamarree takkaan ka beekamu taate intercourse could be avoided for 4 to 3 days before and after 1 day after ovulation. Look, laal yoo sirriitti guyyaan ovulation periodidhaa kun shamarree takkaan ka beekamu taate walqunnamtiin saalaa guyyaa 3 yookaan guyyaa 4 osoo ovulation period hin argamne osoo ovulation period hin geenye dhiisuu qabdu jechuudha. Akkasumas guyyaa takka efa ovulationiin gaggeeffame walqunnamtii saalaa dhiisuu danda'u qabdi jechuudha. At a moment, however, there is no symptom reliable way to recognize evolution. Mallattoon hin jiru akkasumas karaan ittiin of guyyaa ovulationii beekan waan hin jirreef ni ulfaataa jechuudha. So it is usually guyyaa 12 days before the onset of the next menstrual period. Guyyaa 12 osoo marsaan inni lammaffaa marsaan xuruu lammaffaa hin dhufne duratti jedhamee tilmaamamaa jechuudha. By keeping careful records of the interval between menstrual period. Sirriitti guyyaalee sirna marsaa laguu keetii yoo galmeessaa deemte. It is possible to calculate the potentially fertile period. Guyyaa fertile period kan keetii calculate godhuu dandeessaa jechuudha. About 10 days in a mid cycle. Guyyaa 10 kan guyyaa carraa guddaa kan keetii jiru san keessa argachuu dandeessaa jechuudha. Guyyaan kun immoo when sexual intercourse should be avoided if children are not wanted. Guyyaan kun maali? Guyyaa walqunnamtii saalaa sun raawwachuu irraa adda fagaattanii jechuudha. Yoo childrenii hin argannu yoo childrenii yookaan immoo daa'ima argachuu hin feenu yoo kajettan taate jechuudha. So on its own this method is not very reliable. Methodin kunis sirriitti amanamaa miti jechuudha yookaan immoo sirrii fudhatama hin qabu jechuudha. But there are some physiological clues that help to make it more accurate. Jijjiiramoota physiological clues yeroo jennuuti jijjiiramoota qaama dubartii irratti argamu jechuudha. Kan tilmaaman shamarreen sun ofirra beeytee guyyaa fertile period yookaan guyyaa carraa ulfaa guddaa guyyaa 10 jiru san kan ittiin baaftu jechuudha. So during or soon after ovulation, yeroo ovulation itti jirtu yookaan immoo akkasumas ovulationii booda jechuudha. Women's temperature rise by about 0.5 degree centigrade. Yeroo ovulationii itti jirtuu fi efa ovulationiin
gadi bu'ellee jechuudha. Tempereecharii shamarree takka yookaan womenii takka maaliin dabala 0.5 digrii centigireedhaan dabalaa jechuudha. It is reasonable to assume that one day after the temperature return to the normal. Look, guyyaa takka efa temperaturein karatti normal deebi'ee booda a woman will be infertile. Look, temperature normal duraanii deebi'ee efa deebi'ee booda guyyaa tokko booda yoo akkasitti deebi'u taate shamarree womaniin sun infertile yookaan immoo guyyaa carraa ulfaa guddaan jiru sun isirraa dhaabbatee jechuudha yookaan immoo hin ulfooytu jechuudha. Guyyaa sana booda guyyaa temperaturii normaal isi deebisan irraa kaatee guyyaa takka teessee sabboo walqunnamtii saalaa raawwattee shamarreen tun hin ulfooytu jechuudha. There is 25 chance of pregnancy per year. Sanaafuu parsantii 75 amata keessatti carraan ulfaa kan jiraatu ta'uu isaati jechuudha. Akkasumas cervical mucosidha. Cervical mucus dhangala'aa morma gadaamessaa keessaan gatuu yaa'u jechuudha. This is another clue. Kan jechuun clue yookaan immoo jijjiiramoota keessoo qaama saalaa dubartiitti argamutu jechuudha. This clue come from a type of mucus secreted by the cervix and the lining of the vagina. Gosa dhangala'aa gosa mukasii kan morma gadaamessaa akkasumas immoo keessoo vaajinaa keessa dhangala'uun beekamuu danda'a jechuudha. Sun qorannaa doktorootaniin beekama jechuudha. Meeshaadhaan jechuudha. As the time for ovulation approach, yeroo ovulationiin dhiyaachaa deemtutti the mucus became more fluid. Mukasii yookaan dhangala'aan qaama dubartii keessaa yookaan vaajinaa keessaa kun more fluid haalaan guddataa jechuudha. Xaraanxarri qaama keessa jiru waan jiru kun haalaan itti guddataa jechuudha shamarree takkatti yeroo ovulation periodiin asoo siqaa deemtutti. Kana jechuun maal seete yeroo ovulationiin asoo siqaa deemtu shamarree takka keessatti fedhiin walqunnamtii saalaa yookaan immoo fedhinnaan simmeetiin sun akka malatti ol ka'aa ta'uu isaati jechuudha. Maal more fluid dhangala'aa guddaatu xaraanxarri guddaatu dhangala'aa jechuudha. Uumamaa jechuudha. Sababa kanarraa kan ka'e beekamuu ni danda'ama jechuudha. So women can learn to detect these changes. Shamarran keenya jijjiiramoota kana beekuu danda'u kan detect godhuu qaban jechuudha. So calculate their fertile period. Sababa kanarraa kani guyyaa fertile period yookaan guyyaa carraa ulfaa guddaa qaba kana beekuu kan danda'u isaati jechuudha. So by combining the calendar temperature and the mucus method, calendar akkasumas temperature akkasumas mucus method isaan sadeen kana yoo walitti qindeessan jechuudha shamarran keenya calendar methodidhaan akkasumas temperature guyyaa temperature qaamsi ol ka'u akkasumas mucus yookaan immoo dhangala'aan ol aanaan qaama dubartii keessatti yeroo dhangala'u xaraanxarri yeroo qaama dubartii keessaa dhangala'u kana methodii kana fayyadamanii it is possible to achieve about 80% success. Parsantii 80 milkaa'uu danda'an jechuudha shamarran. Maaliif guyyaa fertile period isaanii beekuu irratti jechuudha. Only 20% unplanned pregnancy. Haala kana yoo raawwatte parsantii 20 qofa wanni ulfaan barbaachisu yookaan immoo ulfa ittiin karoorfatamin kan mudatuu dandeessu jechuudha shamarreen tun. So haala kanaan wanni ta'uu qabdi jechuudha. So natural methods have no side effect. Wanni beekamu qabu karaa uumamaatiin ulfa ittisuun miidhaa side effect hin qabu jechuudha. And this method is permitted by most religions. Adeemsi natural methodidhaa kun amantiiwwan hedduudhaan kan hayyamaman ta'uu isaati jechuudha. Amantiiwwan hedduun karaa natural method kanaan osoo ulfii ittifamee baay'ee ni ajajju yookaan immoo ni feete jechuudha. So carried out with care and scientific precision about recording technique it can be very effective. Yoo sirriitti karaa scientific methodiitiin recording karaa teknikii yookaan immoo recording technique tooftaalee ittiin guyyaa xurii sanitti beektu shamarreen ta'e yoo kun sirriitti itti very effective ta'e carraa ulfaati
karaa miti naachuraal metiitiin ulfatti baay'ee barbaachisaa yookaan baay'ee effective yookaan immoo bu'aa qabeessa ta'uu isaati jechuudha. Okay? Depends on full cooperation of both partners, and it is not always easy to pinpoint ovulation, so pregnancy can result. Kana jechuudha. Maatiiwwan maal ka jaarsa jaartiin jechuudha. Maatiiwwan silaa karaa naachuraal kanaan ulfeettisan kun yeroo hunda waliif ajajamu yookaan immoo karoora kana fiixan bahuu irratti yoo isaan tokko ta'an, yoo isaan waliin faalleessin, yoo isaan walirkaan diine jechuudha. Ulfi sun bakka gahu immoo yoo isaan kawan jiraatan hin taate jila sun bakka gahee ulfaa kan ittisu jechuudha. There is a chance of 10% 10 pregnancy per 100 women per year. Adeemsa karaa naachuraal metiitii kanaan waggaatti shamarran 100 keessaa shamarran 10 ni ulfaa'u jechuudha. Osoo maal fayyadamanii osoo karaa naachuraal metiitii kana fayyadamaa jiranii ni ulfaa'u jechuudha. So okay, this is enough for our today's lesson. Until we join with the new lesson, goodbye.